Kaa'e maal ja'a? بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. الثاني. Athaanii, lammaffaan. أن يقال. An yuqaala ja'amuudha. كيف يكون الرب الخالق؟ Akkamitti taha Rabbiin uumaa ta'e kan kaamilu guutuu ta'e من جميع الوجوه. Harayyuutiin guutuu kan ta'e. مشابها في صفاته للمخلوقين. Rabbiin garayyuutiin tokkummaa qabu, guutumina qabu, dandeettii qabu, waan humayyuu qabu, akkamin mallattoon isaa makluuqa fakkaattuu taati? المربوب. Makluuqni san guddifamaa kan ta'e, uumamaa kan ta'e. الناقص. Annaaqisi, irruu kan ta'e. المفتقر إلى من يكمله. Gara nama isa guutuu, gara nama isa immoo guutee sifa kennuuf kanaa jedhamu. وهل اعتقاد ذلك؟ Waan Rabbiin akkuma namaatti yaaduun kun ni ta'e. إلا تنقص لحق الخالق. Illaa tanaqqusan lihaqqi alkhaaliqi, waan Rabbiin haqa godhatu irrisuu malee ni ta'e hin taane. فإن تشبيه الكامل. Caalaa guutuu fakkeessuun. بالناقص. Waan irruudha fakkeessuun. يجعله ناقصا. Isaa'uu silaa irruudha godhaa bar. الثالث. الثالث, ammoo sadaffaan. أننا نشاهد في المخلوقات. Annanaa nushaahidu, ni agarra, uumaa Rabbii makluuqa ni agarra. ما يتفق في الأسماء. Maa yattafiquu jettaa bar, waan maqaa keessa wal gaxxamu. ويختلف في الحقيقة. Dhugaan akka wal kallafu ni garra. والكيفية. Akkaataa keessatti kan wal kallafu ni garra. فنشاهد أن للإنسان يدا. Fanushaahidu, ammaas ni garra, ilma namaa kanaaf. يدا. Ilma namaa kanaaf harkaa jira garra. ليست كيد الفيل. Akka harka arbaa kan hin ta'in. Makluuqninuu wal hin fakkaatu. Mee Rabbii fi makluuq akkamiin wal fakkeessan jechuudha. Namni harka qaba ka akka arbaan ta'in walahu. وله قوة. Namni ni humna qaba. ليست كقوة الجمل. Akka humna gaalaa kan hin ta'in. مع الاتفاق في الاسم. Makluuqa ta'uu keessa tokkuma laal kunu. فهذه يد وهذه يد. Kunoo kan namaatis yaduma, ka arbaatis yaduma, ka gaalaatis yaduma. وهذه قوة وهذه قوة. Tan namaatis kunoo humnuma qaba, arbiniis humna qaba, gaalliniis humna qaba, wayi tokkoore tokkoom. وبينهما تباين في الكيفية والوصف. وها وبينهما تباين في الأصل لفظي بجسم جيون، وبينهما تباين والكلف جرا في الكيفية أكادت والوصف ملتت. فعلم بذلك. خنان بكم دوبا. أن الاتفاق في الاسم. Maqatti tokko tahuun. لا يلزم منه الاتفاق في الحقيقة. Dhugaadha tokko tahuun ka namninii fi arbi tokkuma, namninii fi gaalli tokkuma hin jennu, makluuqaa hin jennu, maalayyaa Rabbii fi makluuqa hedduu jechuudha. والتشبيه كالتمثيل. Tashbiin immoo akkuma tamsiilaati. وقد Tamsiila jechuun في جميع الوجوه، tashbiiha jechuun ولو في بعض الوجوه، يعني waa garuma keessatti Rabbii fi makluuqa walin fakkeessu. Tamsiila jechuun ammoo humayyuu keessa jechu. وقد يفرق بينهما. Takka garaagarummaa ni qaba jarri lamaan. بأن التمثيل التسوية. Tamsiila jechuun walqixa godhu. في كل الصفات. في كل الصفات, mallattoo hunda. والتشبيه التسوية. Tashbiihni walqixxeessu. في أكثر الصفات. Irra hedduu mallattoo keessa. لكن التعبير. لكن التعبير fassaruun. بنفي التمثيل أولى. Tamsiilaan fassaruutu irra caala. لموافقة القرآن. Quraanaani wal gaxxami. ليس كمثله شيء. Akka Rabbi hin jiruu في جميع الوجوه ولو في بعض الوجوه آية. وأما التكييف. Ammoo akkaataan. فهو أن يعتقد المثبت. فهو أن يعتقد المثبت, warri mallattoo Rabbii sabachiisu yaadu. أن كيفية صفات الله تعالى. Akkaataan mallattoo Rabbi كذا وكذا. Akkuma kanamaa kana jedha. من غير أن يقيدها. Ammoo qayyaduun malatti. بمماثل. Bimumaasilin walqixa ta'uudhaan. وهذا اعتقاد باطل. Yaanni akkasii yaada hin jirree bar. بدليل السمع والعقل. Daliila quraanaa hadiisaatiin jechuudha. أما السمع فمنه قوله تعالى. Sam'iin quraanaa hadiisni diduun jecha Rabbiiti. ولا يحيطون به علما. Walaa yuhiixuuna bihi Rabbiin marsuu hin dandayan, hubachuu hin dandayan, ilman ji'aa beekumsatti. وقوله. Ammaas. ولا تقف ما ليس لك به علم. Walaa taqfu hin deemin waan beekumsa hin qabne gala hin deemin mallattoo Rabbii kana. Harki isaa akka ta'e isumaaf beeku. Harkaa dhageettiin akka ta'e Rabbumaaf beeku. Waan hin beeyne jala hin deemin. إن السمع والبصر. Inna sama dhagayaan namaa wal basara harkaan namaa onneen namaa. كل أولئك كان عنه مسؤولا. Kana hunda abbaan irraa gaafatamaa. Waan hin arkin nin arka yoo jette, waan hin dhagayin nin dhagaya yoo jette, waan hin bayne nin beeka yoo jette jechuudha. ومن المعلوم. Beekamumarraayi. أنه لا علم لنا. Beekomsa hin qabnu nuti. بكيفية صفات ربنا. Akkaataa mallattoo Rabbii akkanaatiin bayi. Harki isaa akkana, harkaa dhageettiin akkana jechuu hin dandeenyuunis hin beeynu. لأنه تعالى. Rabbiin. أخبرنا عنها. Akhbaranaa nuu odeeyse. Sifa isaarraa nuu odeeyse. ولم يخبرنا عن كيفيتها. Akkaataa isiidhaa nuun odeeysine. Gad bu'a Rabbiin arshii irraa gara samii duniyaa gad bu'a. Akka fedhe gad bu'a. Bu'uu ka namaatiimi jechu. Ni dhufa ammaas Rabbal Aalamiinaan gara dirree qiyaamaa dhufuuf ta'a. Dhufichi akka namni dhufuumi kanuma isaan malu dhufa jechu. فيكون تكييفنا. Akkaataa himuun keenya ni taha. قفوا لما ليس لنا به علم. Qafwan jiwo. قفوا. Waan hin beekne jala deemuudha taha. وقولا. Limaa laysa lanaa bihi ilmun waan beekomsa hin qabne jala deemuudha taha. Wa qawlan jechuudha taha. بما لا يمكننا الإحاطة به. Bimaa laa yumkinunaa al-ihaatatu bihi waan isaan marsuun nuun hin baq nuun malle jechuudha taha jedha.